maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin nagaa isiniif haa ta'u. Attam jirtu fayyaa keessanii. Yesuus Kiristoos gooftaadha. Kaleessa sarras bara amma baraatti Yesuus Kiristoos ilmi Waaqayyoo gooftaadha. Kan akka Waaqayyoo hin jiru arras ta'u ammas ta'u isa dhuftutti kan akka Waaqayyoo hin jiru. Waaqayyoo guddaadha. Kanaafi arraa dubbii Waaqayyoo waliin hirannaa galaa dubbii Waaqayyoo waliin hirmaannaa. Dubbii Waaqayyoo waliin hirmaachuun gaarummaadhaaf nama ga'a, jireenyaan nama ga'a. Galanni Waaqayyoo fa ta'u. Onlaayinii irra warri jirtan illee seenaa dubbii Waaqayyoo waliin qoodanna. Waaqayyoo warra jaallatuuf yaada isaa hin qoodaafi. Waaqayyoo warra jaallatee akka fedha isaatii fi jaalala isaatti fo'atee fi Waaqayyoo yaada gaarii qaba. Kanaafi dubbiin Waaqayyoo immoo akka dubbatutti Yesuus Kiristoos fayyisaa ta'uusaa dubbata, dhugaa ta'uusaa karaa ta'uusaa dubbata. Egaa Yesuus Kiristoos fayyisaa ta'uusaa dhugaa ta'uusaa eessarraa arganna? Dubbii Waaqayyoo keessaa arganna. Kanaafi dubbii Waaqayyoo gaafa kamillee sagalee misiraachoota jechuudha. Namoota Waaqayyoodha. Kan ijoollee Waaqayyoo gammachiisu yookiin ijoollee Waaqayyoo kan yaada gaariitti, kara gaariitti, jireenyaatti geggeessu dubbii Waaqayyoo duwwaadha. Dubbii Waaqayyoo maaliidha? Karaa jireenyaadha. Galanni Waaqayyoo fa ta'u. Dubbii Waaqayyoodha maaliidha? Humna Waaqayyooti. Dubbii Waaqayyoo keessa humna Waaqayyootu jira. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos ani jedhee karaadha dhugaadha jedhe. Dubbii Waaqayyoo keessaan karaa dhugaa ta'uu Kiristoos arganna jechuudha. Karaa biraadhaan hin tun ta'in dubbii Waaqayyoo keessaa arganna jechuudha karaa dhugaa ta'uu Kiristoos. Warri galtanii baga nagaan dhuftanii Waaqayyo sinaa eebbisu. Waaqayyo inni guddaan hundumaa danda'u immoo iddoo kana jira, nuun jira. Kanaafi dubbii Waaqayyoo hirmaachuudhaafi qooddachuudhaafi gara dubbii Waaqayyootti adeemuudhaaf kadhadha. Eetan ni jalqabaa Waaqayyoo kan itti dubbatuuf oolmaan kadhannaa afur kadhataa keessa jirra. Waaqayyoo biraa malee nama biraa wanti tokko yoo dhufe uumaa namaaf hin godhu. Waaqayyoo biraa kan dhufe garuu waa namaa godha. Kanaaf isa Waaqayyoo biraa dhufe eeggachuudhaaf kadhannaadhaan Waaqayyoon hin eeggan hin kadhanna Waaqayyo. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqa irratti lafarratti ulfaadhu. Ati guddaadha. Guddaan akka keetii hin jiru. Kanaaf maqaa Yesuus Kiristoosiin guddina keenya surraa keessa hin boogeen iddoo kanatti mul'adhu. Hojii kee hojjedhu. Anaaf obboloota kooti waan qabdu waan nuu qooduu barbaadde, waan nuti dubbachuu barbaadde, waan nuu laachuu barbaadde, waan nuu hiruu barbaadde yaada kee isa gaarii samii baniiti. Maqaa Yesuusiin anaaf obboloota kootiif dubbii keessa dhugaa ta'e erge. Xiyya boba'aatti kan fakkeeffamu kan akka dubbii keetii hin jiru yeroo kanaaf sa'aatii kanatti akka xiyya boba'aatti kan adeemu hojii seexanaa kan rukutu galma seexanaa hundumaa kan gubu dubbiin kee inni dukkana keessaa ifa baasu. Inni dukkana keessaa nama baasu. Inni mana hidhaa keessaa nama baasu. Inni girdoo namarraa fuudhu. Maqaa Yesuus Kiristoos nama Naazireetiitiin ammas keenya dibdee qana keessatti dubbiin kenni humna of keessaa qabu si bukkeetti kennuuf haa dhiifamu. Hojiin seexanaa haa gubatu. Ulfinni kee gooftaa haa mul'atu. Yaanni kee karaatti hin hafiin. Akeeki kee haa raawwatamu. Inni mul'atu jettee immoo haa ta'u. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos isa kanaaf yaada kana mormu immoo ergaan seexanaa qilleensa kanarraa lafarraa sammuu namootaatti kan xiyyi gadhiisu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan rukutame haa ta'u. Gooftaa ulfinni kee haa mul'atu. Jaalalli kee haa raawwatamu. Innati jettee haa ta'u. Haleluuyaa. Yaada kee kan karaatti hambisu hin jiru. Waaw! Haleluuyaa. Bara raajotaatti ta'u bara ergamootaatti hojjechaa inni ture humni keessu. Ammas har'as hojiirra jira. Ammas waan hojjettu nu jedhe. Ammas waan nu barsiiftu nu barsiisa. Maqaa Yesuus Kiristoosiin surraa keessiin boo keetiin balaqqeessa ulfinaa keetiin haleluuyaa duumessa ulfinaa keetiin waaw haleluuyaa iddoo kana deddeebi hojii kee hojjedhu innati jette haa ta'u ameen ameen haleluuyaa waan nutatti jette gooftaa fiixaana ba'u hojiin seexanaa hojiin siijjiniin waliin galle hundumti isaa immoo rukutamee kanaatti hafu maqaa gooftaa Yesuusiitiin obboloonni koo as kee seenaa dubbii kee. Dhugaa kee hojii kee isa dinqisiisa jin itoo waliin argin akka hin baaneef maqaa Yesuus Kiristoosiin amma dubbii kee wajjiniin yaada kee wajjiniin akeeka kee wajjin hariiroo uumnee hundumti keenya siijjiin dabarfachuudhaaf
si chinin kofta Yesus wanta di jet wanta di barbade sira irmachu as ianeta nuti yat epis jalalike arawata aka Yesus iti amen kofta galena to aka isina episu orri porer regal tanle epifama sirata ayani wakayo abail mafur kulkulu isinin hatau guddar awakayo dokana jira kanaka wakayo tokko tokko kenya di kamprani injiru kanafi arra dubbi waaqayyoo kan waliin ilaallu ergaa Saamu'eel isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 11 amma 18 maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin in ilaalla dubbichis nan dubbisaa dubbichi dubbi waaqayyoo tiffee nan dubbisaa itti fufees ilmaan kee isaanuma kana duwwaadha jedhe isseen gaafate inni deebisee fi inni quxisuun afeera inni immoo hoolaa tiksa jedhe Saamu'eel amma inni dhufutti nuyi homaa gochuu hin dandeenyu nama itti ergiitti fichisis jedhe kanaafis inni nama itti ergee isa fichisise inni diimaa nama ijisaa nama miidhagu nama dhaabbii tolus ture waaqayyo yommus Saamu'eeliin inni kunoo isa kanaati ka'i isa dibi jedhe kanarratti Saamu'eel qodaa gaanfaa dhadhaa ejersaa qabu sana fuudhee Daawitii obboloota isaa gidduutti dibe gaafas jalqabee afurri waaqayyoo humnaan Daawitiif dhufe Saamu'eel raamaatti deebi'e lakkoofsa 6 jalqabnee garuma boqonnaa 16 fi lakkoofsa 6 irratti deebine yoo ilaalle isseey fi ijoollee isaa jedha dubbiin waaqayyoo achirratti jechuudha maaliifi daawitii waa'ee daawitii ilaaluu barbaanna har'a jechuudha waa'ee ijoollee isseeyii keessa irratti xiyyeeffadhee kan ilaalu barbaadu ijoollee isee keessaa daawwiti jechuudha maaliifi waaqayyootu daawwiti irratti xiyyeeffate sababa ta'eefi xiyyeeffannaan godhee irratti dubbachuu barbaadu daawwiti jechuudha waaqayyoo yeroo kamittillee namoota akeeka itti qabu namoota yaada itti qabu akka namaatti akka karoora namaatti yaadataman yaada namaa keessas hin dhufan maaliifi waaqayyo nama waaqayyo yaadate namni yaadatu namni waaqayyo barbaade namni hin barbaadu kun isuma sirriidha jechuudha kanaafi Saamu'eel maaliif gara ijoollee isee dhaqe yoo jenne gara seenaatti yoo deebine isa duraa mootiin Saa'ol jedhamu tureera bara sana keessa jechuudha waaqayyo garuu ijoollee isee keessa nama tokko ituma Saa'ol jiru Saa'ol fayyaa mattitu jiru yaada waaqayyoo wajjiniin gaafa Saa'ol wal jala ba'uu jalqabuti waaqayyo ijoollee isee keessaa daawwitiin ilaallachuu jalqabe iji waaqayyoodhaa daawwitii irra bu'ee jechuudha daawwitii mucaa xinnaa isa hoolaatis isa iddoo waraanaa jiru miti ijoolleen iddoo waraanaa jiran ijoolleen isee akkuma lakkoofsa 6 irraa deebinee ilaallu maaltu godhame isseey gaafa Saamu'eeliin argee ijoollee isseey gaafa Saamu'eelii adda baasee olii baasee isa sanan diba jedhee beekeen dhufne yeroodhaaf maaliifi yeroo yaadi namaaf
yaadi waaqayyoo namaan galee yeroo tokko tokko jira jechuudha. Namootuma waaqayyoo taanee ituma jirruti yeroo tokko tokko yaadi waaqayyoof yaadi namaadhaan nuuf hin galu. Kanaaf Saamu'eeli Eliyaab nama jedhamu wajjaansaa bifnisaa dheerinnisaa yoo ta'u barbaachisaa taanaan waan hundaan jechaadha. Baay'ee nama gaarii ture Saamu'eel gaafa duraa arge jechuudha. Isuma kana inni waaqayyo barbaadu jedhee gaafa inni jedhu waaqayyo isa kana mitii isa kana oo tuffadheen jira jedhee waaqayyo hin filanneedha. Hin filanne jedheeti Saamu'eelitti dubbate. Gaafa Saamu'eel dogoggoruuf jedhu dafee Saamu'eeliin waaqayyo maal godhee dogoggorarraas eege jechuudha. Inni akeekkachiise jechuudha. Mi jedhee. Lammaffaas kan biraan fuula isaa duraaf deessee ijoollee kan qabu asuma baasee jechuudha. Ijoollee akka namaatti ija guutuu danda'an, ulaagaa guutuu kan jedhaman, warri kun hin ta'u kan jedhaman, torbanuu isaanii fidee iddoo kana naqee jechuudha. Issee. Yaada issee keessa garuu Daawit namni jedhamu tokko sammuu isaa keessa hin jiru yeroodhaaf. Hundaaf guyyaaf yeroo hin jira. Torbanuu dura haa daddabarban malee waaqayyo waan tokko ittiin jedhe. Warra kanas isa kanas hin barbaadu, isa sanas hin barbaadu, kanas sanas maal godheera dhawaatee tuffadheera. Namni si'a hundumaa jireenya keessatti, jiruusaa keessatti idduminaan kan namni tarreessu isa waaqayyo tuffateedha. Itu waaqayyo tuffatee isaa beekee namni waan waaqayyo tuffateen tarreessu tokko iyyuu hin jedhu. Hamma torbaatti dhiisaati. Tokkoyyuu hin jedhu. Sababni isaa namni yaada waaqayyoo wajjiniin baay'ee gargar fagaatee jira. Gaafa yaada waaqayyoo dhiisee kan biraa torba tarreessu, namni gaafa torba tarreessu yaada waaqayyoo irraa fagaachuu isaa argisiisa. Uumaan beeku jechuudha. Tokko jedha ammas lama jedha. Amma torbaatti deema jechuudha. Waaqayyoo si amma torbaatti nuufsa jechuudha. Tokko jedhamee lama jedhamee sadii jedhamee namni abdii kutataa miti. Waaqayyoo garuu. Ammadumaatti adeemu jechuudha. Ammadumaatti ijoolleen eessee amma isheen lakkaa'amtu godhe. Dhumarra jira inni waaqayyo hojjechuu barbaade. Yaada waaqayyo keessa inni jiru dhumarra jira jechuudha. Kanaafi lakkoofsa 11 irratti akkuma amma dubbifan ijoollee kana duwwaa qabdaa jedhee Saamu'eel eessee. Gaafate abbaa ijoollee torba tarreesse. Isa ilaalee achi keessaa kan filataman akka hin jirre yommuu argee garaansaa gadduu na fuga. Nama miti ree? Haa ta'u malee masirraan jira. Isa yoo akkas jedhee deebisee mucaan qotisuun jira. Kara duwwaa qabdaa qotisuun jira. Eessa jira? Hoolaa keessaa jira malee. Lafa hoolaa jira. Namni waaqayyo bukkee ergamee dhufe. Namni yaada waaqayyo malee harka isaa sochoosuu hin dandeenye. Namni yaada waaqayyo malee waa gochuu hin dandeenye. Saamu'eel namni waaqayyo immoo achi ture. Sagalee torba kan dhagaye isa kana tuffadheera isa jedhamu. Sagaleen torba waaqayyo maal jedheera? Sagalee torbanu tuffadheera. Isa kanas isa sanas tuffadheera. Eeganuu erga waaqayyo torbanuu tuffate kan biraan jira laata jedhee isa hin gaafate jechuudha. Isa jiran qotisuun jedhe. Jiran qotisuun. Jiranni nama irraanfate. Jiran abbaafaati irraanfatan. Jiran abboolaan irraanfatan. Erga tarreeffamuu ta'e maaliif saddanuu hin tarreeffamu. Daawwitiin ijoolleen isee daawwitii wajjin wal dabalatanii saddeeti. Daawwitii irraanfatamaadha xiqqaadha waanta ta'e. Maatiitu irraanfate. Kanaafi namni waaqayyo, namni harka waaqayyo, namni yaada waaqayyo, namni wanta waaqayyo jedhe malee waa gochuu hin dandeenye tokko namni waaqayyo Saamu'eel maal jedhee amma inni dhufutti waa gochuu hin dandeenye nama itti argiti fechisiisa. Yommuu Saamu'eel amma inni dhufutti waa gochuu hin dandeenyu nama itti argiti maal godhe jedheen fechisiisa jedheen. Kalanni waaqayyoo akka ta'u tokko jedhamee lama jedhamee wanta abdiitti kutatame jira laataa ijoollee.
mana waaqayyo keessa yaada waaqayyo keessa karoora waaqayyo keessa wanti abdiitti guuttatamu hin jiru jiramayyo. Anaatiif isiniif waan dhuma fakkaatu isa jalqabaa kan ta'e jiramayyo. Isa dhumaatiin mucaa isa quxisuudhaan kun xiqqaadhaan wayi walaanaan beeku wayi mana mootummaayyuu hin beeku. Noolaa beeka noolaatisu beeka oolaa lafa margi gaariin jirutti oolaa geessu malee waan beeku oolaa fuudheeti lafa marga gaariin jirutti geessa. Lafa bishaan jirutti oolaa geessa waan biraa maal beeka. Daawwitii waan gaafachuun irra jiraatamu oolaanii eessa ooluutu irra taa'anii yoo gaafatanii muuxannoo qabu namaa ibsuu danda'a. Akka namaanis. Garuu achitti amaakenni leenci qeerransi gaafa oolaa beessaatii qabachuudhaaf dhufanii nama morma qabee harkaa fuudhaa ture. Daawwitii mucaan raanfatamee lafa oolaa jira. Nami iji waaqayyo irra jiru daawwiti jira. Kanaaf amma inni dhufutti waa gochuun hin danda'amu. Amma inni nuyi irraanfanne inni waaqayyo beeku suni as ba'utti waaqayyo homaan godhu dhaabbatee nu eega jarra. Waaqayyo wajjin waa gochuu barbaanna. Akka waaqayyo waa godhu barbaanna. Isa waaqayyo barbaadu isa waaqayyo jaallatu as ba'u qaba. Sarraanfanne yaadachuu qabna. Maal barbaada laata waaqayyo? Sirraa maal barbaada? Narraa maal barbaada laa? Maal irraanfanne laata? Isicha waaqayyo hin irraanfanne aniitii fi ati irraanfanne sana waaqayyo isa ni yaadata. Sakaleessa dubbatte sana waaqayyo ni yaadata. Maal dubbatte laa? Kaleessa waaqayyo wajjin maal olii galte laata? Haramuu maal irraanfatte? Maal isanni jedhuun iftee maal tarreessaa jirta? Maal an tarreessaa jira? Maal odeessaa jira? Isa waaqayyo jedhuun ifne. Waaqayyo ammayyuu waan hafe jira jechaa jira. Amma torbaattan deeme amma torbaatamaattan deeme jettaa ganaa amma dhibbaatti adeemta. Maaliif jennaan waaqayyotu yaadasaa wanta jedheen malee karaa jedheen malee raawwatu. Galanni waaqayyooti fakkatu. Amma inni dhufutti waa gochuu hin dandeenyu nama itti ergeeti fichisiis jedhe saamuun. Kanaaf egaa daawwitii nama itti ergeetu abbaansaa asee daawwitiin fichisiise. Waaqayyo yommuu saamu'eeliin inni kunoo isa kanaati ka'i isa dibee jedheen daawwiti gaafa dhufu. Amma tokko lama sadii afur amma torba hin jiru saddeettaffaa mucichi irraanfatame as ba'e. Waaqayyo biraati dubbiin hin ba'e. Waaqayyo biraati jechi Saamu'eeliif hin kennamu. Inni hin barbaadu isa kana. Inni hin jedhe isa kana. Inni hin sibiileef isa kana. Inni karooraaf yaada guddaa itti qabu isa kana. Inni saba Israa'eliin ittiin boqochiisu isa kana. Seessee tarreesse kana keessaan qabu mucaa daa'ima kanatti akeeka qaba qoodanitti qaba. Kai jedhe nama sila harkisachuu hin dandeenye nama sila dubbachuu hin dandeenye itti waaqayyoo hin dubbatin waan tokko dubbatee taasisuun hin danda'amu jedha dubbii waaqayyoodha. Saamu'eel akka mukaatti achi dhaabbate amma torba isa dura darban akka mukaa dhaabbate waaqochuu hin dandeenye nama waaqayyo ta'uu dadhabe miniin. Waaqayyo akkas jedha jechuu dadhabe miti. Isa waaqayyo jedhe sanatu as hin bahin jira. Amma inni waaqayyo jedhu suni as ba'utti hammam illee dinqiin karaa kee haa hojjetamu waa gochuu hin dandeessu. Idduma tokko dhaabbatta. Saamu'eel dibata baatee dhufe iddoo tokko dhaabbate. Tu yaadi waaqayyo akeekii waaqayyo karaarra hin bu'in waa gochuun takkaa hin danda'amu sitti hin fakkaatin natti hin fakkaatin. Kanaadha inni dubbii waaqayyo olchee bulche malee dubbii waaqayyo ni raawwata. Dhadhaan ejersaa inni gaanfa keessa ture suni harkuma Saamu'eel keessa ture. Torbanuu yommuu tarreeffaman irratti hin dhangalaane of eeggadhu. Isaan kana barbaadan jiru. Dubbii dhagaa abboo Saamu'eelitti dhaabbate. Dhageenyaan dogoggorri hin jiru. Dhaga'uu dhabuun dogoggorri jira malee. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos hoolota koo beeka. Hoolonni koos sagalee koo sagalee isaanii ni beeka. Sagalee koos beeku jedhe. Nawwaama. Gadi baasees
ol nangasha jira jirenya irafa akabata namni sagale waqayyo bare namni sagale waqayyo wachinini wol bare yero kamittille wangur be kan dubat sbe kan ojjet sbe hitanna sa wan margerra tar kan dirisu eli abi nama hojjan sa ira kan yero arke irat angalas barka gafar sagam tuppat ira jira isa waqayyo tuppat irat tar kan dirisineti dadamni jere unni kenya unni kanaf mulati nama yeddo karatta iddo waqayyo imbarbanetti lafo waqayyo imbarbanet tarkasasu dirisani imbarbanet waqayyo sirrit addabase woli base gergar base inni dagay samueli accumatte dabbe ele abi jalqabe saja affar tarkadirisudaf sashar affar tarkadirisudaf arkasa ini Dova kayu jadi malay, wanita, wah kayu yang jadi rata kadirisu, anggalasu, sagu barra kuda tanin denda. Maafan aku setajat tak kayu, aku sewa nama kasino ture, taja jila kasino kawan ture. Dua tu kot rata itu, lafa wah kayu yang jinne, bahu wah kayu yang perbande, tetasana yang mugesu, harke wah kayu, umni wah kayu, apa sih? Namun again yeroba yen abatan figi chamale as lata jirani acci lata jirani karak abatan isa nakabatu nam misirrit raga usana kabe kanqa ittuma abatu abata samuel asmit lata jire do brande acci ma abati dubine sajira ijulluma esse ikesira undumtu osana damba fa osan nami waqayyo dubbi waqayyo qabate dibata qabate dife inna abata kanuma Tidak, enak. David ini betul. Iga sekarang ni ditegam madu sekarang jadi buat. Sekarang jenis buat kerja sel amma keru. David ini kafa arke ila isakan number pada jual ini. Isa aboda samu elisi. Arka sakit sekarang far kasa kes rajer sakit bosan frate mal gore. David ini obbolot sakit dua terat anggalasi. Intibeti tu. Gafa Dawit di bame humni waqayyo afur waqayyo humna ngara Dawit hujalka. Afur waqo chudendo. Afur Israelin poko chusi chudendo. Afur warradur jibbama turan warradur sodata turan warrak Goliadin ka sodata turan humni Goliadin ayla fu chudendo. Kuno ergan takka Dawit ratte Senan sama Israel kan gedef Mati ke sa adibamta biyafta Mati tikko to ko ke sa adibamta garu biye guddafta Gur gudda ardi torbaf kan tautu waqayyo sirraka Saya tak kotor ko, nama hardi tor bapa Yesus dan doh, nama hardi tor baka kabat curan doh. Abi nyana kasih wa kayu kan kesa kaya itu, edo tak kor abba tiela farid. Nama kasih tu allah dis. Yerora, dolenjiti, yerora, kupsur. Ini cik dolenjiti. Karena dua amiti dua berajira. Kerana saya jual kabur dua amiti, lenca wajul kabur dua amiti. Ama kita jual langsor kamu dua macam. Intipan nak naik turun apa yang cipta. Pinen soto kurkudo tak akana. Hola basa di perkabu satu. Ama nama mama kabatul. Hola buat eka e. Margat tidak e. Pinen sironya tan. Isi kasihnya tan macam ni. Galgalagale abasa tin. Isi kasih amna rasi basi abba kau jadi timat. Inni hola basa fa mana mata Israel fa mana mana mata Ewa kayu barak esadi be. Barasan kesa Dawit ini mukasih, sabah Israeli, abang fere nazise, abang fere rifatise, abang fere akan ajar najeri awak ayam algore, Dawit ini barasan kesa kasih. Ini Dawit ini, abang sah finnya amanamata eh, want inno ratira, fi awak ayu kan amanamata eh, wang gudati mo, akka thay darago, upa thay cuka. Wang gudafisak kata, upa thay cuka.
kanafi dawiti namni waqayyoda waqayyon kasodatu stru mucada binta bared kanamati to turechu dawiti fudatama turechu rafu fula waqayyodrat fula namadrat kan fudatama to dawiti bara dawud kedi bamedi fekesa bara kamiti barahamata malifi wanama barahama ittini qajel tuti de waqayyo fidechu moti waqayyo bradi bamedi barahama kesa di bameka famu qawajechu jirohama kesa moti waqayyo bra di bameka famu imbarbat amma on danda ma sitto daba ma jedame yadama akkanamati chu dawitin kanjal qabatti akkasareti suru kutedeni akkasareti kanilalam mal ba terufte annama akkasiti jede goliadi ron of jeju argina garunni dawiti waq israeli namanate namade enni geru meshasa saulfata ebosa qabateti gachana sakbate of jeje tru enni dawiti namadi baman afurri waqayyo humnanate fesun mamal qaba humna waqayyo firaq waq israeli naitrek ammu made maqa waq israeli ni sitru hetin jere gachanisa maqa waqayyo tru dawiti gachanisa dibata tru dawiti kanaf harrelle amalle yaadi waqayyo karori waqayyo sikesatti na kesatta karawotamu fene rajalen ni barbanne ratanani isa waqayyo jede addabasu kam isa waqayyo jede gargarbasu kam amma inni dufutti waqochu dandan gwe kasama amma yaadi waqayyo rawotamutti obolota ko waqochu dandan yi barakan kesayyo sakan kenya funanna ne anna kanne o mata kontane miti sakan kenya tharresinan dideniti ka waqayyo asabo innati jette hata ujenna waqayyo innati barbaadde hata ujen anafisini wandi kisibate kar abbana kam amma mucasa irran patutti dawidin mucatinna qotisu sakanamiti jade warrakan asarrese isa mola faulatti malif jenna kanafi malo inni jade umuri tikara inni jade inni oma kanaf taun danda ujede waqayyo mosa sakanatu ta jade isa maleyu ade waqayyo angodu ade isa malede wanti tokoyu wata kota undan to kalen waqayyo di pata akase chuda uti waqayyo na madik si vachis kanna mar rahadda ka waqayyo da nuni of mati fa yanaga wan barbanne wan jallanne wan nuti tole du wata resina waqayyo mosa kana ke sain ka uje samuel ergei sadi be boda isatri be ramati debi malik wan ta barbachi su ergo chiti boda lafa Marifi, wanta sarra ege, wanta sarra barbachi suti, lafad aki jadamid aki echun, ilu gisa rawati boda. Namni aja jamu akakan echun. Erga rati angalase sa dibe boda, asir rambayi acir rambu hinjen, inu ramata cedebi. Yo, dibiwaka yo, tifune ilale, saoli, Saoli lakko fakenya fi Saol malgore Dawit akkanni isa tayajilu barbaade ironni gafatu argina jolle isay kessa malifi namakirara rukutu afurri hama waqayyo bukketi wan safter gami becchu samoti tayajilu ega dibati sirrajiru hamota ra menyang gutamani afurama gutamani ra afurama rari warra fayyana ga maratan jecho namni karora waqayyo ke sabai namni waqayyo ngadisu jalqa marate racho yalla de mitecho namni marata ichu afurya mamma algodame waqayyo brati gara sawlitu an ergame sawli mal barbachisa tajajile isa barbachisa chu kan sa tajajilu isa barbachisa ichu tajajile tu sabar bachi sa chu malif kula kom sam ko afri ratle yola le afuri hamani wa ka yebra ati utter gam sa odi utter gam chu inimo
kirara rukutu beka sirrit. Daawit kirara rukuta. Kirara ni rukutu su chal mari kirara sanabi kan birara rukutu miti. Isa afura hama ariu. Motirra itu lah semayu. Motirra. Motirra ari itu. Moti ni. Moti biya to kwa itu lah. Rakkina yuk abate. Rakkina sa sanab. Mo firmata yukin fayina inyo to tau fika ba. Waakayyo bira ergan ufu fika ba itu. Waakayyo bira nagan ufu fika ba itu. Waakayyo bira maalif afurri tun tergam. Isa tu waakayyo ngaddi sisi. Isa tu waakayyo wachinin. Yada sa wujul jalad barfati itu. Waakayyo monmu. Waakayyo lulu. Wajjachur afi. Harkasa kan kase. Harkasa kan jajjabi fati ture. Saul. Kanafu waakayyo mo. Namak aba. Mucichatika. Inna. Daima sana. Daawit ni lalat itu. Kaba waakayyo. Harra jaba chukam na. Yada waakayyo ke sabawinka. Hakeka waakayyo ke sabawinka. Anamalena ming jiru ette. Kan dubbatu yojrati waakayyo namak aba. Sati tu fati imnati ani tu fati waakayyo ka ate jira hecho. Sani nargini sati nargini tu jira hecho. Agar tunke nya kan inagar. Jira waakayyo kan kawwata. Moto ni biya ke sa jiran kan inargin. Beto ni kan inargin. Waakayyo kan argi jira hecho. Kanafi agar tun waakayyo wan arge kaba sababata ev jichara. Sa agar tun waakayyo argumo argura manu barba chisa. Innati jette hata uje chukam hecho. Innati barba di hata. Walum tadi jadi ada. Sif iser, anu fir iser aja ni erka kisah fracu kami itu. Gavas jadi wak ayu rawatan. Karena cip mua ayu rogum nacu. Of mua thor basar terres nacu la kisah. Wagasa ganat sana guna, wagasa ruf sana guna. Wal dangker sana ada alim mati ada jijit. Alim mati karora bapti. Sawa kau jadi urifte. Enne wa kaya barbaru sa kamperada, enne jenggo to kampera. Akka mana isa iti gegefa misana, firmata tu mua gudaba. Tarresu nu acu. Barana tarresu, isa luftu tarresu. Acci kesa, unti wa kaya barbaru jira acu isu. Kana boda, arra boda. Nunille, arralle. Yare sana, irra debine oje chung kamu acu. Sa mana isa iti gegefa misana. Torbanu tarresu nan, torbanu wa kaya tufat. Wawa kaya tufate tarre surra. Wawa kaya tufate kande surra tu wakayo nuna iku. Walda kristana barasiyana wakayo iku. Kana walda kristana ra wango tu gochula jette wantishen jette idyoga ufitite rakisa hecho. Achetti asetti walbubusa hecho. Maali jenna issa wakayo barbar sanatanta. Amma enne nufutu wako chundandanyo jesamu iku. Amma wanti wakayo jen uta uti. Waldaan kristana da esa yuka undendesu. Inni waak ay warbaadu maati. Inni nijalatu maati. Akka sa akka nifetitte akka nijalatitti akka waldaan kristana da debitu warbaada waak ayyo. Waldaan kristana da kanamaamiti ka waak ayyoti. Sammanam ni waan mataasaati fi mallatto mataasaati abbata mataasaati waame abbata saakudate miti. Abban waldaan kristana abbata kristositi. Sad igesa kristositi kocchose. Sad igesa inditi angelasi. Namni fayyana gama kasat matasettin owa. Sa kristositi fannifa metti namni ofisa owa majra. Waldaan kun waldaa ebeluti jera metti owa majra. Sa kasike salle gababa matti waka yuki ainka. Waldaan kun waldaa kristos. Tapelecis Kristus, wujudnya cikgu gefomus Kristus, tauka wujud Kristus tauka itu. Amman ni futi jadi sama ini, nanti segala wa kayu dambasi agau, wa aku cundan deh. Nama tiar ti futi sisi. Anille atille arille kane, jadi wa kayu anini berpar firukam, kacukam, dirba Kristus tak kisah perkukam, perbadukam, wa kayu gawat cukam. Karena jijiras, anak jijiru betul bil sawom tu jijiram. Jadi wak ayu tahu kau, ini wak ayu berbaru rawat tahu kau. Ega, dibatik sekarang ada basu wak ayu berarti wanita kristana bersih nak kerja ibu. Gawat ni tu semua, akak mana isyati, wali wallala ni,
jolle isay kanala sana la jere mesana akka intani mo akay sakasiti nuaye garu akay jolle oksan ture acci abate eki amalle harralle dadabbi ko dadabbi ke lale akay inde mo malle oksan abate ni egaja arralle nu egaja bolle nu egaja iftari le nu ek garu dogoggora kenya ratti dogoggora dabalurra dogoggora kenya harrarra baranne Waa waaqayyo barbaadu bira ga'uu qaba. Battaluma sanatti namni barbaadamu, namni waaqayyo barbaadu daawwiti lafa xiqqeetii dhufe, lafa xiqqaatii dhufe, lafa oolaatii dhufe jechuudha. Abbaan isaa ergee fichisiise jechuudha. Kanaafarraa geggeessitoonni har'a warri tiksee ta'anii hundumtuu warra waaqayyo waan waaqayyo barbaadu, waan waaqayyo jaallatu adda baasnee beekuu qaba. Hundasaa yaada waaqayyoo beekuudhaaf maal barbaachisaa? Waaqayyoon dhaga'uudha. Yoo waaqayyoon nageenye namni sagalee dhagee adda baasu maaliif saamuweel isa kana miti gaafa jiru harka isaarraa deebise mitiree? Isa kana miti nan jedhe hoo jedhe irraa deebi'aa ture. Amma saamuun ni dhiirisu isa kana miti nan jedhe irraa deebise harka isaa. Yoo dhageenye adda baafneeti isa waaqayyoo jedhe isa waaqayyoo nu barbaanne isa waaqayyoo nu dhorkee irraa deebi'uu dandeenya jechuudha. Yoo sagalee dhageenyu taane garuu waanuma hin barbaannichi waanuma waaqayyoon jaallanne irratti barootaaf yeroota keenya kennaa jechuudha. Kanaafi of eeggachiisi yaada waaqayyoo dhageenye wanta inni nuun jedhu addaan baafachuun nu barbaachisaa jechuudha. Kanaafi wanti wajjaansaa dheeratee wanti babbareedee wanti humti akka namaatti ulaagaa guutee nu fuuldura naannee nu fuuldura guutee hundi kan waaqayyooti jechuun nama danqa yoo waaqayyoo irraan dhageenyu ta'e. Hin dogoggorraa jechuudha. Amma fakkeenyaaf raajota sobduu jedhu namoonni. Raajota sobduu afurri sobaa jira sirriidha. Garuu haa ta'u malee namni karaa hedduun dogoggora. Karaa baay'eedhaan namni dogoggoruu danda'a. Waanta nutti tolu hundisaa kan waaqayyoo miti kunuutiyyuu dogoggora jechuudha. Waanti fillee hundi kan waaqayyoo miti. Waanti nuyi keenya kun hundi kan waaqayyoo miti. Akka keenyatti kan ulaagaa guute hundi kan waaqayyoo elayaa bibu baay'ee namatti tola ture loltuudha. Sakkasiiti malee jenna miti reesila kunoo isa kana ni waaqayyo jaallate isa kana yaada isaa raawwata deemti saamuweel namni waaqayyo akkasii deemti miti dee waaqayyo tuffaddeen jira isa kana yoo saraafiiti ati ulaagaa guute jenne ija guute jenne iddoo guute jenne iddoo sanatti waa godha jenne eenyu sana waaqayyo isa tuffaddeen hanuun jechuu danda'a isa kanaaf jenne sagalee waaqayyo irraa dhaga'uu qabna jechuudha namni dhagee waa godhu dogoggorru saamuweel waan dhagee fi fayyuma nagaa. Calluma dhee isasitti kenname irratti hin dhangalaamne nama na jajamne irratti hin dhangalaamne jechuudha hin eeggatee jechuudha namni dhaga'u hin eeggata kanaaf obboloota koorraa dhaggeeffachuu qabna yoo dhaggeeffanne waan waaqayyo nu dhorkirraa of eegganne jechuudha of dhorkina of qusanne jechuudha waan fedheedha yaada waaqayyo wanta ta'e waan baay'ee jira gaa yaada mataa keenyaa jireenya mana keenyaa gaa'ila keenya ta'uu danda'a fuudhallee hirumallee ta'uu danda'a. Isa waaqayyoon jennetti harka diriirsuun eeggachuu qabna jechuudha. Ishee waaqayyoon jennetti harka diriirsuun eeggachuu qabna jechuudha. Ija nu ilaallee bakka waanta hundisaa sirriidha. Asiinis guutura, achiinis guutura nuuf guutura gaafatire waaqayyoo lakkiin ta'uu nuun jechuu danda'a. Bulee namaa galagaa waa'ee nu kan waaqayyoo godhu. Kanaafi bulee nuu galuu isaarra arrumaa sagalee isaan addaan baafnee walii baasnee gargar baafnee ilaaluu qabna haa jechuudha. Karaa baay'eedhaan yaadi waaqayyoo ilaalamuu qaba jechuudha. Bultoo jireenya keenyaa ta'uu danda'a, tajaajila keenya ta'uu danda'a, tajaajilama ta'uu danda'a, tajaajila ta'uu danda'a, tajaajiluudhaan taanaan, tajaajilamuudhaan taanaan hunda isaa adda baasuu qabna jechuudha. Sagalicha waaqayyoo bukkee ta'uu isaa adda baasuu qabna jechuudha. Namni kun fakkeenyaaf dibata fidee yeroo dhufe maal ta'a ijoollee meessee keessa abbaama tokko argatee odibu hin jenne waaqayyo. Maal ta'a sajaaffaa yoo dhibu hin jenne waaqayyo. Sashanaffaa oo hin jenne waaqayyo. Hin jenne maal goonata. Sawaaqayyoon jenne maal godhu waa'ee ija beekoo sodaadheeti ija buloota koo sodaadheeti firootaa sodaadheeti ija riiriyootaa sodaadheeti ebelmaan naan jira jedheeti wanti jedhu waaqayyoo bukkee hin jiru wanta waaqayyoo jedhe duwwaa ebelu akka jirutti kabaja isaa wajjin ta'a namni guddaan tokko namni furdaan tokko akkuma jirutti ta'a furdina isaa wajjiniin ulfina isaa wajjini hojii waaqayyoo fakkeekee waaqayyoo garuu iddooma isaa jira waan waaqayyoo hin jenne godhuuni. Nama salphisuu miti. Abaarsa fiduu dayyuu malee. Waan waaqayyo jedhe eeganii gochuun biyyaafis ta'uu
waldaafis ta'uu, sabaafis ta'uu, maatiifis ta'uu, waan gaariidhaaf, ulaagaa gaariidhaaf, worii fi abdii gaarii, mul'ata gaarii of keessaa qaba. Waan Waaqayyo jedhu dhagaanii gochuu. Kanaaf har'allee ammallee eeggannee waan goonu gochuu qabna jechuudha. Waanuma arginetti harka diriirsuu hin qabnu, eeggachuu qabna. Kanaaf Waaqayyo inni guddaan hundumaa danda'u immoo waan hundumasaa obsee inni nu eegu. Obsinee yaadisaa eeguu qabna inni jedhe haa ta'u. Inni Waaqayyo jedhe raawwata. Isaa sii wayya isa naa wayya. Waaqayyo si naa eebbisu. Gaariidha. Garuu har'a dubbii xumura koo irratti wanti tarreeffame hundi kan Waaqayyo hin ta'u. Wanti dhokate hundumtu immoo Waaqayyo hin agarre jechuu hin dandeenye. Anaaf siin dhokate malee Waaqayyo wanti dhokate hin jiru. Isa sitti argame isa anatti argame duwwaa lakkaa'aa oollee buluu hin qabne. Isa Waaqayyo argee lakkaa'e isa ati nagarre isa ani nagarre ni jira. Kana beekuu qabna. Isa ani nagarre isa yaada kee ta'e na agarsiis jennee bara kana keessa Waaqayyoon gaafachuu qabna gaafachuu qabda. Kana taanaan hin dogoggoru hin dogoggortu. Waaqayyoo isinaa eebbisu eebbifama sagalee guyyaa har'aa. Saamu'eel isa duraa boqonnaa 16 lakkoofsa 11 amma 13 irratti haasa'an ture. Waaqayyo sinaa eebbisu filannoo keenya adda baafachuu qabnaa, kan Waaqayyo filate filachuu qabnaa, isa Waaqayyo jedhe gochuu qabnaa, sagalee isaa addaan baafnee beekuu qabnaa, isa jedhu irratti baay'ee jabeessee dubbadheera. Waaqayyo sinaa eebbisu sa'a har'aatii kanuma irratti nannaa baha guyyaa biraammaa walagarratti sagalee kana Waaqayyo nuuf haa eebbisu. Dogoggora irraas Waaqayyo nu haa eegu, sanni filate akka filannu Waaqayyo nu haa gargaaru. Saanii tuffannee Waaqayyo kabajee jira isasi. Isa Waaqayyo kabajee kabajuu qabna. Isa Waaqayyo tuffate immoo tuffachuu qabna. Akka kanattiin adeemsi keenya Waaqayyo duratti bareeduu qaba. Kanaaf Waaqayyo sinaa eebbisu. Asumarratti kadhadheen hin xumura. Gooftaa galanni siif haa ta'u. Waaqa irratti lafa irratti ulfaadhu. Dubbii kee kan nu eebbisi. Isatti tuffatte tuffannee, isatti kabajje kabanyee, si duukaa akka tarkaanfannuuf hunda keenya harkaan qabi. Maqaa Yesuus Kiristoosiin isatti kun hin ta'u, kana tuffadheera jette irratti harka akka diriirsine, kana haa ta'u jennee gooftaa qubatti baafne, kun haa ta'u jennee kan filannu hundumaarraa ati nu eegi. Yaada keerraa ala kan ta'e irraa harka obboloota koo, harka kiristaanotaa. Laphee kiristaanotaa, afura kiristaanotaa eegi. Yaaduma kee duukaa warra luuccaan akka jettetti ba'anii warra galan godhi. Daawwiti mucaa xiqqaa isa lafa hoolaa ture, tika hoolaa tiisu sana, isa baansaa, isa quxisuudha jedhe sana, isa ati immoo filatte sana, har'a kan isatti fakkeeffamu kan nuyi irraanfanne, kan waldaan kiristaanaa irraanfate, kan biyyi irraanfate, kan mootonni irraanfatan, kan guutummaan ilmaan namootaa irraanfatan kanatti immoo yaadachaa jirti. Kan ammati immoo yaada kee keessaa qabdu, kan inni kun nama qochise, kun kan qalabii kootiiti, kun kan garaa kootiiti jette asaba. Maqaa Yesuusii inni haa dhufu, isheen haa dhuftu, inni ati barbaadde sun haa dhufu, inni ati barbaadde sun, inni ati jaallatte sun maqaa Yesuus Kiristoosiin asaba. Yaadi kee araawwatamu. Galanni fulfinu guddaan siif haa ta'u. Saafi yeroo keenya barateen maqaa Yesuusiitiin amma. Qeessina eebbisu. Eebbifama.